Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jala jirtu nagaa keessan. Alhamdulillah, galata rabbiin nagaa kutin siin jaa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, subscribe, like, share gochuudhaan na bira jedhaan siin jaa. Hordoftoota fi kabajamtoota tiyya, waan babbareedduu gorsaa waan adda addaa jechuun waan babbareedu tokko isinii qabadhee isinii dhufan isiniin jaa. Hanga biyya ormaa jiru kanatti ingidii jechuudha. Gaafa biyya galle immoo jechuudha, waan addaa, waan das nama jedhu, iddoo gaggaarii jechuudha, paarkiiwwan adda addaa jechuudha isinii waraaban isiniin jedha. Biyyoota adda addaatillee jechuudha deemiitiin isinii waraabe isin argisiisan isiniin jaa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkasii innaa jechuudha, hara jechuudha wanta inni dubbatu dhufe jechuudha, wanta mistiraawii ta'e tokkoon isinitti dubbatu dhufe jechuudha. Namni hundi hin beeku jechuudha. Akiidi wanta kana namni hundi hin beeku jechuudha. Innaa nama tokko tokko beekuu danda'a jechuudha. Kanaafuu mistiraawii nagar namni nagiraachuu ማለት ነው። Innaa jechuudha, wanti kunillee maalidha yoo jettanii, gizee rakkattan jechuudha. Gizee rakkoo yoo waa isin gaxxame jechuudha. Gizee rakkattan bichaaf iyyuu miti. Gizee hundaayyuu jechuudha waan nama barbaachisudha. Garuu jechuudha, gizee rakkattan jechuudha. Namni tokko tokko gizee rakkatee eessa deemaa? Nama bira deemaa jechuudha. Anarra bakka deemtaniin isinitti immoo dhufee jechuudha. Nama bira deemtanii jechuudha. Fakkeenyaaf, rakkinni tokko yoo isin dhaqqabe, yoo isin mudate jechuudha. Nama bira deemtanii jechuudha. Namaan nu gargaaraa, akkana taane, akkana taane jettanii jechuudha. Kan nama caalu jechuudha. Kan nama caalu wanta isin gargaaruun isinitti himuu dhufin isiniin jedha. Namni jechuudha gizee rakkina itti himattan isin jalaa baqatuu danda'a. Namni jechuudha gizee gaariinnatii, gizee ati bakka gaarii jirtu si jaalata malee, gizee ati rakkattee namni isin jaalatu jechuudha. Ingidi yoo haadha taatee fi abbaa taatee akkas hin beeku malee jechuudha. Isaanuu gizee ammaa kana keessa ni shakkisiisaa jechuudha. Maaliif hoo jette, zabanni qayyaramee jira. Gizee jechuudha haati ilmoo irratti jabaattu, ilmoon haadha irratti jabaattutu dhufe jechuudha. Maaliif, zabana isa dhumaa sanirra gahaa jira natti fakkaata. Wallaahi jechuudha, baay'ee nama jibbisiisa. Kanaafuu jechuudha, nama shakkisiisan isiniin jaa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, hara jechuudha mistiraawii maal nutti dhufte yaa sanyii mootii hojjettan jechuudha. Gizee jechuudha rakkattan rakaa lama salaatatii rabbii keessan gaafadhaa jechuudha. Mistira keessan namatti hin himatinaa inni isiniin jedha. Namatti hin himatinaa, mistira keessan rabbitti himadhaa jechuudha. Waan isinitti ulfaate san jechuudha, laa daqiiquma 2, daqiiquma 2, ka islaamallee taate, ka kiristaanallee taate jechuudha. Daqiiqaan 2 guddoodha jechuudha. Daqiiquma 2f fuula rabbii keetii dhaabbadhu. Garaa kee nutsuu godhiiti jechuudha. Waan rakkatte san, waan si rakkise san jechuudha, laa harka keetitti qabadhuuti fuudhiti rabbii keetitti fidii jechuudha. Hin turu, laan sii deebi'aa jechuudha. Harka irratti sii deebi'a. Wallahi jechuudha, wanta tokko ati garaa keetii rabbii kee garaa kee nutseessitee jechuudha, qulqulluu gootee maashi wasaaka wasaaka garaa kee osoo hin godhin jechuudha laa. Maaliif, fakkeenyaaf, ilmi namaa kun jechuudha waa hedduu dalagaa, cubbuu dalagaa, waa hedduutu jira jechuudha. Namni nutsu miti, garuu jechuudha toobachuu dandeessa jechuudha. Toobachuu dandeessa jechuudha. Waan dalagde san rabbi sii dhiisaa jechuudha. Irra sii tara jechuudha. Beekumsaan osoo hin ta'in, beektee rabbiin kiyya irra naa tara jettee hojjettee osoo hin ta'in, osoo hin beekin waan dalagde rabbiin irra sii taruu danda'a jechuudha. Kanaafuyyuu kun hojii rabbiiti. Innaa jechuudha. Kanaafuu garaa keessan nutsuu godhaati jechuudha. Rabbi keessan afoo hojjedha. Rabbii keessan gaafadha. Deebiin teessan isinii deebiti jechuudha. Kan namni takka isinii gochuu hin dandeenye rabbiin isinii godhaa jechuudha. Guyyaa isinti dukkanaa'e jechuudha. Guyyaa kophaa taatanii jechuudha. Guyyaa hiriyaa. Hiriyaa maaltu jira miti gizee ammaa kana? Walaa hiriyaan hin jirtu. Hin jirtu maafi hiriyaa? Hiriyaan hin jirtu jechuudha. Haga isin ija qabdan, fayyaa qabdan, nagaa qabdan kanaaf isin jaalatti malee, osoo ija dhabdanii jechuudha, ijji teessan isin keessatti baddee torbee 2 teessan, dhugaan isiniin jedha, torbee 2 teessan jechuudha. Silkii isiniin dawwaltu, silkuma kana isiniin dawwaltu, waan biraa dhiisati jechuudha. Hiriyaan gizee ammaa kana waan ati fayyaa qabdu, waan ati utaaltuuf jechuudha. Waan ati waan gaarii dalagduuf, bakka gaarii ati jirtuuf si jaalatti jechuudha. Innaa eenyumaayyuu haa ta'u jechuudha, gizee ammaa kanatti isiniin jedha. Kanaafuu jechuudha, wanti namarraan dhiyeessine guyyaa rakkoo jechuudha. Fakkeenyaaf, nama guyyaa rakkoo ati yoo waa itti himatte namni sirraa baqataa jechuudha. Sitti hin dhiyaatu jechuudha. Garuu rabbiin dammoo jechuudha, yoo ati itti dhiyaatte rabbi simatti dhiyaataa jechuudha. Haadaaduma rabbiitti dhiyaataa deemtu jechuudha. Atilee rabbii keetii wal baraa deemtaa jechuudha. Imaanni sii guutaa deemaa jechuudha. Wanta keeriin taan irraa fagaattee waan keerii ta'etti dhiyaataa deemtaa jechuudha. Innaa kanaafuyyuu waan isin rakkise hundayyuu jechuudha fuula rabbii keessanii fidaan isiniin jedha. Deebiin isiniin deebine tokkoyyuu hin jiru. Isinii deebi'aa jechuudha. Rakkadhaa, cinqamaa, rakkoo keessa jiraa jechuudha. Maaliif du'uudhaaf jechuudha. Sa'aatiin takka isiniin hafin, daqiiqaa 40 isiniin hafin jechuudha. Fuula rabbii keessanii dhaabbadha. Rabbiin qayyaruu danda'a jechuudha. Rabbiidhaaf wanti hin danda'amne takkayyuu hin jirtu laa addunyaa kanarra jechuudha. Wanti hunduu hin danda'amu. Wanta hunda isaa kana jechuudha harka isaatiin uume. Rabbitu uume waan ta'eef jechuudha. Wanta hundaa'u jechuudha hin jijjiira jechuudha. Amma daqiiqaa 2 keessatti jechuudha rakkina keessa san isinii kaasuu danda'a jechuudha. Rabbi karaa hedduun nama gargaaraa jechuudha. Karaa hedduun karaa inni ittiin nama gargaaru hin beekanii jechuudha. Kanaafiyyuu karaa gadaanti jechuudha gizee karaa deemtanu jechuudha. Rabbii keessa tawakkaltu jedhaate rabbii keessatti kennaati deemee jechuudha. Nagahaan baatanii galtanii jechuudha. Innaa kanaafiyyuu jechuudha wantuma hundumaa irrattu, wantuma hunda irratti jechuudha, wanta gootan kamirrattu jechuudha rabbii keessan dura dhaansaa jechuudha. Rabbii keessan dura dhaansaa waan hojjettan kamirrattu jechuudha. Waan daleddan kamirrattu jechuudha. Bismillaahi jedhaati jammaraa jechuudha. Innaa warri dadhabdanillee jechuudha rabbiin humna isinii ta'a wallaahi. Rabbiin humna isinii ta'a. Rabbiitti ati dhiyaatte taanaan rabbiin humna sii ta'a jechuudha. Warroota bashitaan isin dhukkubsullee jechuudha warri dhukkubsattanillee jechuudha dhukkuba fayyitu ati maalii kasiin jedhu jechuudha hakimiin. Hakimiin rabbii olii miti jechuudha. Hakimiin hakimii caalu rabbii jechuudha. Kanaafiyyuu hakimiin rabbii rabbii caalu rabbiidha jechuudha. Kanaafuu jechuudha hakimtoonni haasoftu seenti hin amaninaa jechuudha. Kadhadhaa rabbii keessan isinirraa fuudha. Isinirraa fuudha. Namni ija hin qabne jechuudha rabbii keessan kadha rabbiin isinii kennuu danda'a. Fakkeenyaaf jechuudha rabbiin kan ijallee isin dhoorgate yookiin jechuudha nama kaawwan itti fattanuufi jechuudha. Nama rakkataa addunyaa kanarratti kan fide rabbiin nama itti fattanuudhaafi jechuudha. Sima kana itti fattanu, sima kana ibidda itti si buusuufi. Maaliif fakkeenyaaf si rabbiin qabeenya si qabaa obboleessa keetii yoo qabeenya hin qabin yoo qabeenya hin kennin jechuudha. Kanaafiyyuu atummaan tun itti fattanamtaa jechuudha. Osoo qabdu yoo zim jette jechuudha. Akkasiin isiniin jedha. Namoonni tokko tokko immoo jechuudha asumaa wanta isinitti himutu jira. Namoonni tokko tokko jechuudha. Nama fayyaa qabu, nama ija qabu, harka qabu, dalagatu deemee humna qabu jechuudha. Nama akkanaa kana gargaartu jechuudha. Wallaahi rabbiin irraa isin gaafata. Rabbiin irraa isin gaafataa jechuudha. Nama waa hojjetachuu danda'u ati jechuudha biyya ormaa keessatti gubattee dafqitee jechuudha. Sii galee akka xiqqishootti finne jechuudha. Akka xiqqootti finne laata har'a maal naan jetti laata boroo maal naan jetti laata jettanii jechuudha. Maaliif nan beeku waan ta'eef anillee jechuudha mana kanatti alhamdulillaahi galata rabbii. Anatu haadha manaati jechuudha. Mana kanatti anatu haadha manaati wanti nani jedhetu hojjetamaa jechuudha. Innaa kanaafuu garuu duraan jechuudha bakkan ture hin beeka waan ta'eef jechuudha. Mana ji'a 9f hojjedhetu jira jechuudha. Ibiddarra ibidda ibidda jechuudha intaloon ibidda jennaan ibidda nan beekaa jechuudha. Kanaafuyyuu makaraa hedduu argitanii jechuudha. Dhiiga teessan xaabba gootanii jechuudha laa. Dhiiga gageessan dhiiga bara dhiiga xaabba gootanii jechuudha fiddanii quufaa tokko jechuudha. Quufaa zanaa jedhee jechuudha. Mana bareedaa keessa taa'ee algaa fataa jedhee irra ciisee jechuudha. Na gargaari yoo siin jedhee haraama sitti ta'a jechuudha simatti. Ganzaba santu simatti deebi'eeyyuu haraama sitti ta'a jechuudha. Nama gargaarantu jira jechuudha. Nama gargaaran, nama ija hin qabne, luka hin qabne, deemee bakka tokko gahuu hin dandeenye kana nama waa kennitaniif illee sirriitti beekaa, sirriitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya wallaahi sirriitti beekaa jechuudha. Ganzabni haraama sitti taati jechuudha. Ganzabni kee haraama sitti ta'a jechuudha bakka hin taanetti yoo baaste. Kanaafuu jechuudha nama irratti baastan sirriitti beekuu qabdan jechuudha. Hiyyeessi guutee jira wallaahi jechuudha. Yoo beela'ee jechuudha garaa ofii kana qabatee beela'ee jechuudha gubate kana jechuudha. Yoo ati beela baaste maashaallah wallaahi rabbiin biraa jechuudha karratu sii banamaa jechuudha. Keerii agan hin jennetu sii herreeggamti jechuudha. Wanta har'a hojjennu kana jechuudha waan nutti mul'anne fakkaata. Waan jechuudha rabbiillee namni tokko nun argine nutti fakkaata jechuudha. Wanta nuti hojjennu kun hundi isaatiyyuu jechuudha laa hundi isaatiyyuu sii katabamaa jechuudha. Keeriin ati hojjettu jechuudha cinaacha kee barreeffamti jechuudha keeriin. Wanti ati badaa ati hojjettu immoo jechuudha cinaacha kee bitaa ka bitaa irratti sii barroofti jechuudha. Ka mirgaatii fi ka keeriin ta'e Keerii jechuun wanti gaariin jechuudha mirga irratti sii barraa jechuudha. Kan keeriin ta'an immoo jechuudha wanti badaan immoo bitaa irratti sii barroofti jechuudha. Guyyaa san achumaa sii dubbifamti, sirrumaa dubbatti jechuudha. Waakkachuu hin dandeessu. Hin jiru kaa. Fakkeenyaaf amma addunyaa kanarratti jechuudha gubboo kennite, ganzaba kennite, nama fa'aa ajjeesanii jechuudha. Natsaa bahuu miti gizee ammaa kana keessa fa'aa hin jiru kuni jechuudha. Bakka gubboo nyaatanii miti. Bakki gubboo nyaatan addunyaa tanarra hafte jechuudha. Mana ergisaa laal, mana ergisaa addunyaa tanarratti hafte jechuudha. Bakki itti gubboo nyaatan. Gubboon asirratti hafte. Achitti gubboon hin jirtu jechuudha. Waan lafa kanarraa hin yaadina. Hanga jirtanitti jechuudha. Waan hojjettan tokko seeraan qabadhaa. Waan gaarii godhaa jechuudha. Waan gaarii godhaa bira darbaa. Mana ergisaati kuni jechuudha. Mana keessanii miti jechuudha. Mana keessan kan boru qopheeffadha. Boru maaliin hojjedhaan? Rabbii kiyya duratti hoo? Kana jechuudha itti yaaduu qabdanii jechuudha. Innaa malee wanta addunyaa tanaa isin yaaddessin. Wanti addunyaa tanaa wanti isin yaaddessuu qabu rabbii keessanitti dhiyaachuu qofa. Rabbii keetitti dhiyaadhu. Rabbiin jechuudha laa nyaatallee sii fidaa jechuudha. Wanta ati barbaade qooqoo ofii bane tana qooqan bulchu ati dalagde taanan jechuudha. Ati biddilibsi keessa ciistee osoo hin ta'in hojjette taanaan qoonqoo ofii dhuume kana jechuudha. Qooqan bulchu rabbiin jechuudha. Qooqan bulchu rabbiin si nyaachisa. Isa si uume waan ta'eef jechuudha. Riskii qabdaati. Gaafa gaafa gara haadha keetii keessatti faxaramturraa jechuudha. Riskiin keessi wajjin faxaramaa jechuudha. Kanaafiyyuu riskii qabda. Riskii kee kana immoo seeraan itti fayyadami. Yoo itti fayyadamne ta'e rabbii sirraa fuudha jechuudha. Kanaan isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, yoo natti mufattan dhiifama naa godha. Subscribe, like, share naaf godha, na jajjabeessaa sanyii mootii tanaa, akkasin isiniin jedha hordoftoota.